Ni amanna Rabbii keenya dura ni dhaabbanna. Ni amanna gaafatamuuf jiraanna. Fa'ammaa man thaqulat mawaaziinuhu. Ammoo namni gartee miizanni isaa ulfaatteef yaa obboleeyyan Rabbi. Arra namni martinuu maasha Allah qophee babbareedaa kana. Arra nu martinuu huccuu qamisaa fi areeda bareedaa kana qabna. Laakiin نسأل الله جل جلاله أن ينجينا من عذابه وإيقابه وعليم عذابه. ربي ور سبحانه وتعالى جهنم جلا نقابه وربي إنها قدو يا أبلي ربي نمني ميزان النساء الفاتف فهو في عيشة راضية. قرتي جرو غاري كيس جرى ربي أرقتني كنوا في جنة عالية جنة أولانتو كيس جرى ربي سبحانه وتعالى. في آية أخرى قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وان بي دنياتنا بلتني أمريكي جل ديمتني كانني أجنا ربي بي دعاء دلوم جرتي كانني أجتوني في جرات ربي ورسني ورسني الراحل كان الرا ربي إنه لك وبولي ربي. إذن حديثك يا قرتي يو تايمين دم تيسو شبابني كي يا قرتني هر كانت تنباسين دروانا نسنين جو حديث رسول ربي عليه الصلاة والسلام لفنوخاء. عن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه. أبا هريرة نقرت عبد الرحمن بن صخري الدوسي اليمني وأننجي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي وأننجي إن الله ربي كيسا يرضى لكم ثلاثا واسدي ربي لسني جالة تجرى ويكره لكم ثلاثا واسدي لربي لسني رتجب جرى إيقدا يا قبرو تنكي ربي سبحانه وتعالى جتشو إن شاء الله أبو سقية تفو فابشر أبو ليني معنا akkasumatti gartee rabbiin keessa waasadii isinirraa jaallate suni argitanii kunoo kan maali sun jennaan yardaa lakum isiniif jaallata an ta'buduuhu isa gabbaru walaa tushrikuu bihi shay'a wama takka illee akka isatti hin shaarraqsi. Eegaa shirkii sanillee rabbiin gargar baasee nu haa beeksisu. Darsii gartee ruumii kana irra kennamu yaa obboleeyyan rabbi. Wannan agartee ammaan tana irraa isiniif fudhamuu jiru hedduu dhugaa konferensiin ni dalagama konferensiin ni hojjetama laakiin guyyaarraa khayrii deemaa jirtu gartee nama garii jala dabraa jirti. Guyyaarraa gartanii hattaa dilii fi yaadatanii rabbitti boo'uun tawbaadha jedha rasuulli rabbi alayhi salaam annadamu tawba. Laakiin guyyaarraa callaa miti walitti qabamuun guyyaan jannata bitatan irra callaa miti obboleeyyan rabbi ruumii irratti argama warri hin argamne illee kaasetta waraabame walirraa ergifadhaa walirraa fudhadhaa. Obboleeyyan biyyattii tana biraa deemna duniyattii tana biraa deemna. Obboleeyyan akaawuntii duniyaa callaa osoo jaaruu jirru akaawuntiin akhiraa qullaa nurraa nafin. Ani amaanaa rabbii lallabeetin jira warra isinii wajjin wal dhagahee خيمة في كتيمة من الله ولي ملكه وربي إنه هاقول يا أبو ربي دوب رسولك إن وانجل صلوات الله وسلامه عليه أجر تاني ربي نسني جعلته جرجة أن تعبدوه إذا كبروا جل ولا تشركوا به شيئا هم تكل لك ستين شارك سيمن ربي سني جعلته جرا وأن تعتصموا بحبل الله أكسين قرتي شريعة ربي جل ديمتني إسام ملكويتر ربي سني جعلته جرا جميعا ولا تفرقوا أكولي قلا شريعة ربي جل جراتك كغرغرين بان يا رب رسولك ويكره لكم أما اللي ون ربي نسني جب سدن مال جنان قال كسرة السئيل وقال جت جت ما لا يعني الربا في فائدة أبا دبي دنيا تكي آخرة را فائدة سيمبوف جت جت ما جتشو قيل وقال بانكم ما جتشو إما نقد جتشوتا نقدا خبتا غرغرتا تاتي فائدة سيكن سنوك حلالة سنوك غشين كيسنجر سنوك خيانان كيسنجر غرتي جتش حلالة jecha dhugaa kabittaa gurgurtaa faayidaa si argamsiisu. Sun yeroo garii nuyi ibaadaa tahayyuu yoo itti niyyattee attakaffuuf harka kan kee nama jala qabachuu irraa gartee itti niyyattee maatii tantee gartee kadhatuu fi gartee kajeellaa irraa nagaa baasuu yoo itti niyyatte yeroo garii ibaadaaf jihaadatti lakkaa'amaa yoo obboleeyyan rabbi. Sana tokko yoo ammoo jecha akhiraa ka gaafachuu fi akkasuma teessanii akka amma qara'uu jirtan kana qara'uu yoo hin ta'in obboleeyyan rabbi kasaaraa malee wanni sanii achi hin jirtu. والله قال أرجتني جامع جرا قرتني جتش حقا الدنيا ملعونة دنيا أبارم تجرت يا أمة بيخاج أرجتني وملعونة ما فيها والنسي كيس جروا اللي أبارم تجرتي كوبا قبادا إلا ذكر الله ومن والاه ذكري ربي تي في وان ذكري ربي قرتني جراتش سيوت يملي ما لا يعني فائدة أبو والربسو جرو في كان قجا قوتو قرتي وان جر قرتي هاسوا أولون ganda hojiitti haa ta'u bakka jiranitti haa ta'u maalayaanii barreessuun wallaahi rabbiin irraa nama gaafata. Yaquulu albaari jalla wa'ala rabbiin quraana keessatti je'ee jira ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ربين الراسين قافة ملين هفتو أبدا جي ملايكا رقيب فتجام سن Kunoo gartanii barreessee isinii taa'u jira. Wa inna alaykum lahaafidiin kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun. Waan isin dalagdan warra beeku keessummoota kabajamoota gartanii meeceekuu keessanirraa qabaa quba qabaadhaa jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duuba gartanii warra keessummaa Rabbi illee ofirra quba qabaatu Rabbi nu haa godhu. Warra gartee qiila waqaalaa kana ofirraa dhaabu Rabbi nu haa godhu. Lammaffaan obboleeyyan kinna waan Rabbiin jibbirra wa kasrati su'aal. Gaafii hedduu waan gaafatinaa jedhe. Kasrata su'aaliin kun gaafii shari'aa diiniiti miti. Gaafii maala yaa'anii haa taatu. Ulamaan gariin kadhaatti illee fassara. Kadhaa gartee riwaayaa biraatti dhufee jira. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam namni horii nama kadhatu, namni waa nama gaafatu istiksaaran osoo ittiin haajomiin heddummeeffachuuf, akaawuntii ofii wayyeeffachuuf, kiisha ofii wayyeeffachuuf, hawma 50 qabu agartanii kunoo 50 biraa itti nama kadhatee nama gaafatu argitee yaa'ati yawma alqiyaama guyyaa qiyaamaa dhufuuf jiraata jedha Rasuulli alayhi salaam. Walaysa fi wajhihi muz'atu lahmi, ka cittuun foonii fuula isaa keessa hin jirre haala ta'een dhufuu jiraata guyyaa qiyaamaa, fuulli isaa lafee jechuu garte. Obboleeyyan, duuba gartanii waan Rabbiin jibburraa kadhaa heddummeessuu jechuudha. Takki gaafii maa faayidaa hin qabne heddummeessuu jechuudha. Walaa tas'aluu an ashyaa'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'aluu anhaa hiina yunazzalu alqur'aanu tubda lakum afa Allahu ammaa salaf. Rabbiin keenya qur'aanatti waan jedhe obboleeyyan Rabbiin diinitti nu haa deebisu. Rabbiin waan Rabbiin nuun dubbataa jiru qur'aana nu jidduu jiru kana qur'aana Rabbiin ittiin nu kabaje kana Rabbiin nu haa beeksisu yaa obboleeyyan. Yaa obboleeyyan shari'aa isaa Rabbiin nu haa beeksisu. Rabbiin nama gartanii khayrii isaa fedhe jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaam diinii isa barsiisa jedhe gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Man yuridillahu bihi khayran, yaa obboleeyyan dubbiin as jirtii beekaa. Namni Rabbi khayrii isaa fedhe fi dunyaa wal aakhira yufaqihu fi diini, diinii baratu Rabbi isaa laaffisa jedhee bakka jirtan of laalaa obboleeyyan Rabbi. Obboleeyyan hadiisa gartanii tiyya tamaayyiidha ta sadaffaadha ta isinii himu waan Rabbiin jibbirraa idaa'atul maali, horii balleessuudha jedhe. Horiin teenna garam deemaa jirti har'a? Sigaaraan bitaa jirra moo? Diraagaan dhugaa jirra moo? Fiilmiidhaan laalaa jirra moo? Kaasetta fiilmii kireeffataa jirra moo? Argitanii kunoo TV fiilmiitti ilaalluuf kubbaatti ilaallu bitaa jirra moo? Moo quraana binnee masaajida keennee waqfii godhaa jirra moo? Yataamaa ollaa keenna jiruuf abbaaf haadha keenna silkii bilbillee akkam jirtan aabboo jedhaa jirra moo? Agartee kunoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala abbaan agartanii kunoo fuulaa jannataa keessaa ka gama walakkaati ka gama gartee kunoo gama jidduu jiru sani jee garte. Haati agartanii fuulaa jannataa irraa takka je. Agartee namni haadhaaf abbaa ifii dhaqqabatee osoo jannatan seenin hafe funyaan isaa biyyeetti harigamtu jedha Rasuulli Rabbi. Yaani khasaaree haa dabru. Haa khasaaru namichi abbaaf haadha isaanii agartanii aw ahadahumaa takkii tokkoon isaanillee haa ta'u dhaqqabatee ka isaaniin jennaan seenin jaabar. Ajaa'iba Rabbii guddaati. Obboleeyyan wanni horiin teennatti ba'uu jiru maal akka taate haa of eegnu, haa if laallu, shari'aa Rabbii gartee gaddeemnee haa barannu. Kunoo Rabbi isinii laaffise obboleeyyan iimaana. Gaafa durii hangama kiyya kanaan nama karaa kiyya kanaan lafa alaa deemu hoggunni na biraa xayyaara yaabbate gaa yaa Rabbi gartee ati rahmata keetiin bira jiraadhu jeetuman biraa garaa muradhee as deebi'e. Gaafa Rabbiin gartanii amata 5-6 dura baaltoo kana Rabbi nuun banin dura jechuuf. Amma alhamdulillah amata 4-5 baaltoo kanarra teenye alhamdulillah ummata hedduu Rabbiin khayriitti fide. Kunoo Rabbiin agartee addunyaa guutuu bahaaf seensa jidduu waan jiru akka nama gartee wal dura taa'ee masjida tokko keessa qaraa'isu jirutti Rabbiin khayrii hunda nuu deebise yaa obboleeyyan Rabbi. Khayriin tun agartanii wallahi Rabbi warra irraa hongaye Rabbi nuun godhini. Khayriin tun hundinuu gartee nutti ragaa ba'u jiraatti. Faayidaa Rabbiin agartee irraa nu haa kennu obboleeyyan Rabbi. Hadisni kiyya gartanii obboleeyyan tamaayyiidha ta'an isiniin jechuu deemu ka Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam nuu dhaaman yaa gabroottan Rabbii jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaam. Hadiisa Zayd ibn Arqam ni beektan. Hadiifni kun hadiisa gartanii sahihaatti namni cuftinuu gartanii quba qaba. Imaamu Muslimtu baase hadiisa kana obboleeyyan Rabbi. Maal jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Qaama fiinaa yawman, guyyaa tokko nu keessa dhaabbatee khuxbaa nuu godhe jedhe. Bimaa in yud'aa kumman bayna Makkata wal Madiina, Makkaa fi Madiina jidduu lafa kummi jedhamtu tokkotti Rasuulli Rabbii da'waa guddoo nuu godhe jeebo. Fahamida Allah wa athnaa alayhi, agartee Rabbii isaa faarsee agartee faaruura dhangalaase. Wa wa'ada wa dhakkara, akkaan agartanii nu gorsee nu yaadachiise. Summa qaala, eegasii Rasuulli Rabbii waan jedhe salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi fidaahu abii wa yaquulu